Iddoo leenjii qabaa hin qaba. Qawwee hidhateen jiru achitti leenjii nageellee mooranaatiin galchaa jiru nu. Ofii keessa hojjetaa ture bar maal taatesi. Ofii jaalmarroo fe'atee ture jira. Jaalmarroo fe'atee ture jira. Ijoolleen dhugaa dubbatti. Gandummaa kana ka fide. Hooggantoota waraana Harargeeti. Tokko jedhi. Ijoollee wal looliftee jirtu. Hooggantoota waraana Harargeeti. Dhiisa. Harargee du'aan hin jirtu. Harargee du'aan hin jirtu jamaan. Dhugamaa keenya baasuu rabbiin fide. Uf qopheessatti biyya keessatti haa dhuftuu dhiisa eeggadha. Biyyatti eeggadhaa maal taatan? Nami yaa'u. Haa dhuftuu biyyatti. Hidhannoo hidhadhaa arsii nafaaf battanii taa'inaati. Arsii fi Harargee fixuu qabna jedhanii hin dubbanne. Akkas taanaa yoo dandeessan arsii fi Harargee meeshaa diroonii bitadhaati. Arsiin fi Harargeen diroonii bitadhaa wal fixa dantaa ittiin qaban. Maaliif diroonii fixa? Dantaa ittiin qabu. Arsii fi Harargee diroonii waliin bitaa waliin gabbaasa. Ummata yaa'an jiru warra qawwee hidhatee yaa'arra malee ummata miti barnu. Wanni jedhaarru ummanni nagaa warra qawwee hidhatee achi keessa taa'u san jedhaarrannu. Jamaal ati immoo ani nama sammuu qabu nama ijoollee tanallee amma waa'ee suudu. Ati mee carraa taraadhaan kennamu tokko gaazexeessaa barsiisaan waliin qabu yennis Mutii qabadhu gaa lammi si kabajaa jiraame intalli haasuuf turkoon tun asii watawaataa jirti dubbadhu jaada gee. Waliif carraa kenna. Laali amma siyaasni waan biraati. Atelleen yaada keetitti dabri gorsa dhiisiti gara yaada keetti. Yaada mataa kiyya dubbadha dhageeffadhu kaawwan dhageeffachaa turte. Sigalee waraana bilisummaa Oromollee jibbuu waan biraati. Kan mootummallee jibbuu waan biraati. Garuu as keessatti ilmi namaa miidhamaa jira dhugaa ilma namaa dubbadha. Ijoollee dhugaa miskiinaa dubbadha. Obboleetti. Dhugaa miskiinaa baasutti jirraati. Laala amma ni beeka. Waraanni Yaman irraa fe'ameeti. Ati na dhageeffadhu dhumaki. Waraanni Yaman irraa fe'amee gara waraana Jaalmarrootti dabalamu quba qabaanuyyuu eektirarra gaafa gartee mucaa uummanni dhugaa dubbata. Atam beeyta. Viidiyoo dhiisi. Uummatas keessa jiru jira maal taate waa'ee siyaasaa isatti beeyta hin beeytu ati ijoollee teena. Hin beeytu ijoolleen dhalaa teenne isa beeyta waa'ee siyaasaa. Amma tuni keessa oolti beeka. Dhageeffadhu afaan nama qabuun deemina kaawwan dhageeffachaatuma turte. Akka isinii tolutti naasawwan akka ofiinatti fakkaatee taasa. Sigalee waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu lolli ammaa yoo fakkaatellee mootummaa fakkaata malee faarsee bulaa mootummaatirraa ka'e waan ta'eef. Mootummaa waggaa meeqa ijaarame mootummaa Itoophiyaatu waree agartee baqataa asii ijaara Yamanitti as beektu. Hin beektu waa'ee siyaasaa beektu. Waraanni lolaa jiru hin jiru. Maal qaba jarraa? Oromoo ka ummata fixullee jiru ummata Arsii dhufee fixullee jiru ka ummata Harargee dhufee fixullee jiru. Siyaasni asirratti gurgurattanillee kan namni isin dhaga'u hin jiru. Waraana mililikii ummata fitin Gabbu yatin beektu siyaasa dhalaan teennatu siyaasa takkan beektu. Erko ati siyaasa beeytanii hin beektu bara. Mucaa nama isa dhugaa jirtu dubbatan. Yamanii kanarraa fe'ameeti waraanni gara biyya Itoophiyaa galuu hin jiru. Waraanni ashabbaari gororteessanii galee gara biyya. Uummanni kan rukutamuu waan kaanitii miti. Uummanni kan rukutamuu fi waraanatti akka uummanni galu akka mootummaan jibbamu wayin akka waraanni jibbamu jedhameet uummanni sun rukutama. Ani kanan jedhu ofii kiyyaaf ta'uu hin qabu kanan jedhu lammeen hin beekte har'a maaliif dubbachuu didde odoo waraanni eebbifamaa jiru odoonan jiru odoon iddoo san keessa jiru harka baasanii viidiyoon ba'ee kaleessa mana ani bar waraanni arsiirra leenji'u jira waraanni kun yaa boota arsii tana taa'amee yaa nama meeqaatti dhumataa jira ta'a arsii Oromoo irraa qophaachiin baasina. Haa ajandaa biraa himina. Arsii fixuu barbaadan taana koota. Siyaasa kana keessatti noo fini. Dhageeffadha. Isin ajandaan gurbaa guri fide ajandaa sirrii. Arsiirraa bakka buutan hundi keessan arsiirraa bakka buutan. Shira tattee dhiiftee arsii lafa arsii shiraanii uummata arsii fixuu deemu malee arsiidha kan waraanaa jiru. Ijoolleen arsii kana qalbeeffadhaa ina qalditti ilaalina waan kana. Ergamtoota warra Yaman irraa garas gara galetu Oromoo gartee karaa kanatti ijaaranii arsii fixaa biraan ujuulaa jennu arsiidha. Dhageeffadha dhaaba bilisignaa keessi jira. Humna dhabanii kanarratti ijoollee miskiina karaa deemu. Kafeete Harargee yoo jette ana kafeete ammaa sirra yoo jette sababa keetiin arsii keessa ijoollee sabboontoota Oromummaa bichaa qabdu jira. Ijoollee gandummaa akka keessanii kanatti leellifnee jira. Warra Oromummaa taa'ee rakkoo horatu jira. Ijoollee biyyaaf dhaabbatu jira. Isiniif ji'a nama arsii hambaa takka manaa maanillee hin tuqu. Garuu inni kuni qaama siyaasaa waraana dhage inni imma waraana biyyaa hagale inni
Oromoo akkatti wal nyaachisu barbaade inni mataan isaa. Nagaara nooli. Amboon akka Oromoo wal nyaattu barbaade bilisiginnaadha. Oromoo wal nyaattu. Arsii fi Harargee isinii miti abbaan fedela. Arsii fi Harargee arraas baruus isinis ta'e dhagee jamaan isinis ta'e qaama biraas ta'e Harargee fi arsii adda baasuu hin dandeessan. Arsii bakka hin buutan Harargee illee bakka hin buutan. Amboon ilma Harargee fi arsii adda baasuu hin dandeessan. Nuufi amboon Durriyeef jettee arsiin dhugaa dubbatti malee shiran qabdu amboon shiran qabdu kana galliqimsa warra Sumaalee waliin guddatetu shira baata walloonni kun lolli keessa eegalee jalqaba amma qabsaa'ota walloota Harargee eessarratti gandummaa kana eessarratti eenyu lolaa jirtan hattuu gartee maqaa jaarattaniitiin bakka keessaa ba'e jechuun rakkoon qabu sun mirga isaa gandummaadhaan guutamtanii waa ergama guddaa qabdan akka Oromootti haasaa abaa waliin jirtan waasi gaafadhan akka Oromootti haasaa illee odoo jaalladhu dirribaa jiru arsiin tuqu arsii jechuun anaaf qaaliidha arsii jechuun anaaf dhiiga kiyya nullee Harargee uummata hin jibbine waraana ijaaramee jibbaara malee uummata Harargee irraa dantaan qabnu uummata Harargee irraa uumaan kun uummanni arsiin bakka buutan arraas baruus arsiinii fi Harargeen tokko arsii bakka buutanii arsii uummata Oromoo irraa baastanii kophatti waraana adda bilisummaa Oromoo ijaaramee arsii bakka manaa buqqisuu deema alaamanaan arsii fixuu deema no I don't dhugaa si gaafadha arsiin qaama Oromoo dhiigaa fi lafeen garuu ani waan takka gandadiisa dhiyeenya kana jaarsa gugurdaa kafite mootummaa miti dhaqi muunessa qee muunessa dhaqi ilaal gaafadhu diidaa ka mililikuu hin dandeenye adda qe'ee keessa deemtee abbaa argee ajjeesaa uummata diidaa takka wanni diidaa irratti karoorfame waan bara 1882 garaagarummaan qabu gaafa jalqaba arsiin cabdu achiin cabdi ammallee saniif waraana guddaa gara lama itti banameera waraanni kun uummata siviilii ka ajjeesaa jiru uummata keenya mataa qabu jiru uummata keenya kan duguugaa jiru maaliif nama tokkicha deemeetiin guyyaa tokkitti warra wannaa kanan dhayin dhokataatiin nama siviilii maa ajjeesa wajjese waraana mootummaan ajjeesu siviilii maaf du'a bar nama fira akkamitti du'aara sababa waraana bilisummaa Oromoo jaalannuuf obsarra malee ana waraana kana urgana deematee Jamaal kun kujiba Harargeen duuti jirtu Jimma duuti jirtu Arsiin duuti jirtu kutaalee Oromiyaa guuturraa namni du'aa jira uummanni keenya miidhamaa jira Arsii qofatti maachi baastan duguugamaa jira jenoosaayidii nurra raawwataa Icciitii gabbaa saamee icciitii jiru. Icciitiin nuti barbaannu. Kaame kan sirba baana ta'u. Amma kottu dhiyoo kana si gaafadha ishii. Inni naannoo kottu namni matti ka beeku. Bonqolloo waa beeku kutaan kudha takka keessatti kutaan kudha takka guututti dhumaa jira namni reefki nama gubamaa jira. Abbaan fedha aduu qoy. Harargee keessa namni du'aan jiru ijoollee saddeet qaba akka takka ajjeesanii waraabessi nyaata san arsiidha. Na dhageeffadhu. Arsii qophatti kana achi baastanii Oromoo irraa bakka isin geessan subhaanallah. Na dhageeffadhu takka dafarameen beeku manni keenya. Wallaggeeffachaa dubbadhaa kamaan. Lammi na dhagaye. Takka dafarameen beeku warra mindaana biyyi wayyaan beebiisa warra mindaana biyyi wayyaan beebitu waa'ee mootummaa boombii itti darban sheekota keenyatti biyya bilchuu namni xiqqoo kun keessatti dhumuun biyya tana keessa biyya gartee mirga hin qabne jaamti malee akka jirtan kanaa miti. Fooloo godhe ol seeni namni fooloo godhin banaa gabbu as keessa waa'ee Oromoo dubbatta jijjiirama anaa hinaafatiin hinnaatan. Dhageessa. Uummata keenya irratti warra sammaa deebanii maaf tarkaanfii fudhachuu didan aga uummata keenya irratti darban jarri maaf eegan. Tooyibaan godhamuu qaba. Waliin lolina. Dhageeffadha. Sheekin akkas hin jedhu. Eena. Anamma. Dhageeffadha. Lola ganda keessaa kana eessaa dhufe ka jedhu. Lolli ganda keessaa eessaa dhufe ka jedhu. Abaa'oo kaleessa achi keessatti shira dhaqanii baqattoota irratti dhiibbaa goonaa. Ijoollee isaanii bochifnaa. Biyyatti illee ni saamnaa ni hannaa. Kajedhu kana qabataniiti kun amma gara dhugaa dubbate amboon dhugaan amboon dubbate maaf jibbama amboon rakkoo qaba amboon takka amboo nama amboo miti lafti amboo takka rakkoo qabdu dogongoras daledeen beektu amboo miti maraataan amboo keessa dhalate kijiberleen beeku Hacaaluu Hundeessaa fakkeenya godhanna waan hundaa daran dhiisaa waan bira amboon bar mootummaa namni bara maqaa amboo baafateef laal amboo hin toobar ani maqaan kiyya ka maaliin ture tiktokii kiyya intararsiitiin ture sirri bareechitee na beekte namni maqaa ganda takkaa himateef kutaa bakka saniin ta'u oromummaa kee qofa ibsa malee an garuu ani niin jechaa jiru ibidda qabsiisuun kun bu'aan qabdu isin amma sirraa akkana godhattan arsii fi Harargee warri biyyaa akka gaariitti hojii jira wal keessa horan ilmaan Oromoo dhiiga takka garuu isin warra kana ummata Oromoo walitti qabaa jirtan waraanaa hojii wal qabsiiftanii arsiin qofa dhumaa jirti
amma harargee keessa namni 8 habakka takka du'eessan jamaan arsiidha namni 8 ka waraabessi haadhaa fi gubba gayyaamanii ajjeesan jimma keessa abiyyi warri jimmaa ta'e teenna bar mootummaan ajjeesaan jiru bar garaagarummaan jiru teenna mootummaan ajjeesaan jiru bar mootummaa caalaa ka ajjeesaa rukaantu ajjeesaara ummata biraatti fixaara bar ummata kee amma jaarsa dheengata du'e jaarsa sadii sanniin hin beekan nama biyya kiyyaan na caalan beektu maaltu ajjeese mootummaa ajjeese boombii irra darban eenyutu irra darbe boombii eenyu irra darbe boombii agarra darban eeshi maaf tarkaanfii fudhatee waraana achi keessa jiraayyuu aana san keessa waraanni qubatee jira tarkaanfii fudhatee warra boombii nama keenya irra darbe maal nu fayyada oo tarkaanfii fudhannee qe'ee keessa deemee waa nyaachuu qamadii qotuu nama dhoorkuudha garbuu qotuu nama dhoorkuudha faayidaa isaa nu maali hin barbaadu Jamal dhage isiniin dhiisaa dhage umara kon qabu Jamal atin garuu nama baratee nama gartee sammuu qabu ani akka gartee Oromoo Arsii fi Harargeetti illee adda baaste jellee yaadu akka nama baratee akka silaala garuu nama Arsii Harargeen jenne an ummata tuqaan jiru bar ummata miti ummata tunne na fudhadhu ummata tunne nu ummata inni waan jechaa jiru bari waan jechaa jiramu waraana jaarraa abbaa gadaa yama keessa leenjisee gadhiisan ani Arsii achi ture warra baqate Arsii lafarraa fitu jiran biyyatti jechaa jiran amma waraana san fakkaataniitu warra ijoollee waraana deeggaruutiitu waan si gaafadhu waraanni gaaraa ka ijoollee suutii qabe suni waraanni gaaraa ka ijoollee suutii qabe suni waraana bilisummaa Oromooti miti san bichaa aboo biyya irratti gandaa mootummaa waliin qabaddaa jiraadhaa diina isinitti dhufe afaan Oromoo dubbate taanan isinitti dhufe taanan salaadhiisa ayaa warra ga'ee keessa jiru baasana isinii ani sheeka keessan jirtaniiti sheeka keessantu jedhe sheen maqaan kiyya sheen nama dursiidha waan ani isiniin jedhe hojiirra oolcha dhugaa isinitti banqoo qallatee shugguutii bitadhu as keessa kakkaadhu kilaashii kee bitadhu mana kaadhu ufirraa eegitiin afaan Oromoo ati magizee takka takka amma goomina anamma sitti naaru dhagee nama ati amma sitti naaru afaanii waan feete jetta malee akka gargar hin baasne siin beeka sirritti naatee miidiyaa kanarra hojjeturree jirra garuu warra dhugatti fudhatu mooji inni amma afaaniin akkana aduu malee Arsi garaasaa keessa Arsii fi Harargeen leeddan baasu inni garuutu Arsii fi Harargeen obboleeyyanii kaleessaas tokko wallahi warri sabaa wal nyaachisaa jira dhiini na dhiigammadaa isinaa qabu wallahi laazim nu Arsii arraan tana jiraan isaa kairbu shinniga isinaa qabu nuti miidhaan qabnu irbu shinniga isinaa qabu Oromoon amantaadhaan Sumaaletti nu bitanii Harargeen nu sobdanii Sumaaletti nu bitan hirbuun shinniga isinaa qabdu warra amma Suuditti dhiigalmaan amma yaman irraa gadi hoo hidhadhu biyya keessa hidhadhu Harargee lafarraa fixi bas kootu hidhadhuuti Harargee lafarraa fixi diroonii anillee siin gargaara diroonii anillee siin gargaara kun barbaadnu barnu Harargeen ummata keenyaa na barbaade waraana barbaadnu Jamaan ati ka Oromoo takka bakka bu'i dubbadhu malee Roorana ani barbaadana la ana fakkiin waraana kana leenjisee Arsii fitu jira gisee kanaamaan dubbatirree akka xiyyaa kanatti akkami qawwee qabatee ijoollee ijoollee karaa deemtu qaba keessa kafaleen jiran illee ani asoosoon ta'in keessa tureen jiran Harargee fixee keessa tureen jiran si ishi akkas taana ijoollee sanin beekta wal qunnamta maaf qawwee qabatanii ijoollee Arsii qabdan jedhi adiitti hin beekta ayillee beekta kalamsa rakko qabu gadhiisa ijoolleen kun walaabni biyyatti azabna nuti ijoolleen kun walaabni Oi Jamal aboo Harargeen dhageeffata aboo nuti gandummaarraa wala baay'isi warri gandummaa afuufu sabboonummaa qabdu assalaamu alaykum gandummaa afuufaa nuti Oromoodhaan yaa kee Harargeen nama jeetanii bara Harargeen duniyaa afuufaa nu Oromoo irraa ifu Awaashii as fudhannee fottoo barbaanna barnu amma achi Oromoo yoo ta'u hin barbaannu bakka duule danda'an jirru Harargee gara Sumaalee ga fottoo isaati ofirraa dallaa itti nyaata fottoo barbaanna Oromoo irraa yoo Awaashii as fudhannee fottoo waan barbaanna akka daangaa Sumaaleetti Jamaali ka kana jedhu saanii yaaddu waan akkana akkamii yaaddanii min fottoo na bakka hin dandeenyu nama walitti tokkoomsuu yaada malee waan akkana yaadina ta'u tokkummaan jiru Harargee waliin Harargeen Hawaashii ol kenna ammas daangaa itti jaara barnoota namaa kan meeshin akkamitti waan akkana yaaddan baartii kan fottoo ne kee fottoo na bakka Oromoo miti jecha Oromoodhaati wanta akkamii keeytan gadda keekinaa tokkooma nu fottoo na Awaashii murtee gaddarbita kam fudhataati kam murtee gaddarbita nu nafuma irra jirrurra godina afur moshanii warri addachaane fottoo biyyataan nu gaa lafti baay'ee
Lafa miti kanan jedhe nama sin barbaachisu. Namni barbaade taagalu ka maaltu nama waadoo garra nu fottodhe biyya taana. Oromiyaa akkana jedhamu namni wala jeesu jammarre. Gabba. Irraash akkana jedhamu ati sirraan eegamuyyuu jechi kun. Dhaggeeffadhaa. Nama biyya isteetii ijaaran addatti. Anamma ani shayini keessan nama dursiin beelee jira bishaan nyaanne wajjira. Akkanattuu jiraachuu dadhabdeeti isteejii ijaarrattee jiraatta dandeessee qubatti. Isteetii ijaaran namu isteetii ijaarratu akka duraan gaafa kun 1882 jiraannu sanitti. Ati si jammir warra Oromoo walitti fixuu waliin fixuu barbaadde. Na dhageeffatta waan si gaafa.